Sponsor Oduu Bizinasii Kenya Bank ya Washington Gudagalate fanna kabajamto tadawato ta Kenya Oduu Bizinasii ro kanal kabanne sinetima Oduu Bizinasii olinan mangistu akumatim Omishtuma buna gudisu ni kulkulina buna kabu bayina ngaba adunyaf diesu ni fayadamuma omishtu ta gudisu fi hujatama kanjiru tau ministeri kwa nabiksisim Jille ministra konna tin durfamu Jille ministra konna obo Umar Usenin durfamu Hoji misoma buna gudina jimma ana gira tujatama juru dawatira Kabasa wajira dimota communication ni gudina jimma akatanu tikendesine Godini jimma buna kulkulina kabu bayina omishuni kambi kamtu yotau godini chati omishtuma buna gudisuni omishtota buna fayedama taisufi wajino jetama jirun buangarin argamajram. Jili ministra ministera konna obo marusenin indurfamu wajibwa misoma buna anagira dawatiram. Dawichara tisi motuma omishtota buna fayedama taisufi tiyefano gudadan ojecha kajiru ipsaniru. Bunan jalkawa kanduhu jimma nutisa maasiti kanargamne buna dullome gamashurratti wanna akkananotti qabame keessa kan jimma kana hala inni rajiru laalofi nutis hoji kana keessa sattirmaachu keessatti kan argamne wanna godini sojjechaa jiru jajjabeessuufi jechaadha kan dhufu direktor walaanaan abbaa taayitaa bunaaf shee federaalaa dooktar addunyaa dabalaa omishtonni bunaa fayyadamaa akka ta'aniifi hojiin omishtummaa bunaa ol guddisuufi qulqullina isaa eegsisuu murteessaadha jedhan qulqullinaan oomishtee dorgomaa taatee galii biyyi keenyi bunarraa argatu kana argamsiisuudhaafi bayinanomishun akasuma sama kulkulonanomishun dirkama ato malegaru bunanni nuti kandukun bayinan bonad baye dullome anterafi hamma fereille technology addadatlanne one omisha hovistuma dabalukane otlanne ne bunna margitan kuni wa magati dabalunko bwa bussinka wanterafi bunonni kun akajiranti haramu qab radebeni gamashne bifa haratin akasan umna haratin gar omisha tsenan gochun dirkama kenyi Ogana tanan biro konnafi kabenya umama Oromia obo masfer ragasa oji buna dullo mangama shufi buna hara klastera no mishu balinani hojjetama akka jirus dubbataniru. Godini chatti barakana buna dullo mefi omishtumma nisaga dibuye hektara kumakuda sagaliwal gama shufi buke sudana aram baka busa akka jiranu himun buna hara klastera no mishufi lafa hektara kumasodomisa dirati hojjetama akka jirus bulchan godina jimma obo abdullahi kimulu himaniru. Hektara kumakuda sagal barakana gamashud afi kopi godi tikan jiru puna kambiratin bakabu su harom su wajini wal kabate hektara kuma kurasa gal kantau karakan amba kabu sati kan jiru jacat kana kesat tiga kon nambulang kan kenya kan andura adan buna gamashu buna harom su jiru ilal chanis ya danis tiko arkefacun inture jira jacat amalifi atika tu si siru mar argacha tifufur akan barbadu garumo kon nambulang kan kenya aman sisu ani tidubacu ani gursu ani gersu gumma lekennu dani amma wato ko shakki male mami male konnam bulan kan kenya buna harom suf gamashu ke satti galeti kan jiru jechara konnam bultonni godina jimma anagera ganda sadilo ya omisha calma argachu da fe cimani kan ojetan taw ibsaniru jirata anagera ganda sadilo ya makan kono zifa bajo brinjedama kuni carra gudda da anaf carra gudda da ogummani kenname fe kesmo nader fane sirati da wonna gudan kun anaf hamle ko daran kan cime ito jedu kan nagodu da tawuda sharifi bawde njedama ganda sadi loya lava itara to ko gamashu nama klasterani nama afrini bunogana gamtinu kakase bunikun dimesa turero antef gati dimensa turefi nu digomane iyollom sanna janneti ogantoni walano kunisi hoji buna gamashu buna klasra misom sufim hoji warshalem buna waldale hoji gamta ani chano jitamajran dawataniru godina wallaga ba ana gidda yana tilenjin akata tawu mama mushundan damurati hoji abdota waldadan gurmani hoje chuf kopi rajran dibasadi olif kenamuni saib samem gabasa wajra dimota communicationi ana gidda yana kudata jam ajamatu kindese Godina Wallagga Baha ana gidda ayyanatti kollejin barnoota leenjii teeknikaa fi ogumma wirtu leenjii teeknikaa fi ogumma akkasumas waajjirri misooma enterprise fi industry anichaa waliin ta'uun hojii dhabeeyyii anicha keessatti argamaniif leenjii kennaniiru. Hirmaattonni leenjichaas leenjii kana argachuu isaanitti gammaduu fi hojiitti galuun rakkoo kaleessa keessa turan keessaa bahuudhaaf qophii ta'uu ibsaniiru. Imaaxaa kana jechuudha ijaaramne leenjiirra walitti qabne kanarratti faayidaa guddaa arganneera. Kompoostii. Awo makan jiramu akka salpatti wantota biqilootarraa fi faayidaa
kosii ambadirra wanta badirraati deebine composti humochu ermatoni lenji cha kata tao mama omishun itidanda amufi hala sarpata eno omishun itifayedamuf lenji cha no banne rajedan oji mata kenya mofi kenya oji tsene hojjene hargisif namale lenji guyarra kanarra ga lafa sini kenama nunjani lenji ratimo waya katbiye lafa tokora gali guddargatani ratti bartisa oguma dadanu kenawale Inin kolleji barnota lenji teknika fi ogumma ana gidda yana obbo fayyera tariku lenji famtotin lenji argatan kana irratti madalli gaumsa ogummatin akka gaumanif dabbata madalli gaumsa ogumma damena qamte walin ojjecha jiraachu himaniru oji dabana magurma ejiru kun qonna lafarratti gurmaani wanjiranif klastera sadirratti sektere kindomina ojira walitti dufu dan qoqqonne angargute fi dagaji gi fi akuma kana magala gidda yanarratti kennajirraachuda yawu lenjin kunis ero kennam tumurarratti madalli gaumsa ogummatin ichuda kaninni gudunfamu taawu mama kana kamittin qoppe seni bor dakani lafa fudatan senarratti ojjechu dandau kanjedu sana madalli kennina fechu taawu umama amma ufi ojjechu danda ankana ojjetani alota boru firle fakkenya taani akkasan darban dhamsa kootechu kolleji cherakko jid abdumma ana gidda yana ke satti mulatu furuf ogumma adda adda ratti ojid abeyif lenji kan kennu tau beksisera kobjem tota dawoto tekenya garo de fanno biyala ti argenne tiro cenmo gatini omshale kampani china ke satti omshamani barakana yero jalqabati fi bati darbe ke sadi benta